Nagaa Waaqayyoo lafa jirtanitti hunduma keessaniif haa ta'u. Yesuus Kiristoos inni bara baraan gooftaadha. Waaqayyoo arrammoo carraa kan biraa dabalee nuuf kenne fuula isaa akka jiraannuuf dubbii isaa walii wajjin akka barannuuf isa nu gargaare Waaqayyo maqaan isaa eebbifamu. Yeroo kana sagalee Waaqayyoo keessaa iddoo tokko dubbiseen Waaqayyoon kadhannee dubbii Waaqayyoo gabaabaatti walii wajjin ilaalla. Macaafa qulqulluu kan of harkaa qabdan Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 12 hamma 18tti isa jiruun dubbisa. Akkana jedha. Ergaa gara warra Efesoon boqonnaa 6 lakkoofsa 12 hamma 18tti. Ephesians chapter 6 verse 12 through 18. I'm going to read. Nuyi namoota foon uffatanii wajjin wallaansoo wal qabna miti. Garuu humnoota haboo qabaniif gooftummaa qaban warra bantii waaqaa keessaa biyya lafaa isa dukkana keessa jiran kana seerratan macca hafuurotaa hamminaa warra bantiin waaqaa keessa jiraatanii wajjin wallaansoo wal qabna. Kanaaf guyyaa hamaa sanatti mormitanii qabuu mi'a guutummaatti hidhattan sanaanis loltanii dhaabachuu akka dandeessanitti mi'a lolaa isa kan Waaqayyoo fudhadhaa. Egaa akka nama sabbataan hidhatuutti dhugaadhaan mudhii keessan jabeeffadhaa. Qajeelummaas akka madda sibiilaatti uffadhaatii dhaabadhaa. Akka nama kophee kaa'ateetti wangeela nagaa fudhadhaa isa lallabuuf qophaa'a. Kana hundumaa irratti amantii akka gaachanaatti fudhadhaa. Isaan xiyya isaa hamaa sanaa warra boba'aa adeeman dhaamsuu dandeessu. Fayyina akka gonfoo sibiilaatti sagalee Waaqayyoo akka billaa hafuura qulqulluutti biraa fudhadhaa. Kadhataaf himata keessan hundumaa keessatti yeroo hundumaa hafuuraan geggeeffamaatii kadhadhaa. Egaa kadhachuutti dammaqaa, obsaanis itti jabaadhaa. Warra Waaqayyoof qulqullaan hundumaafis kadhadhaa. In kadhanna Waaqayyoon yeroo dheeraan fudhannu yeroo gabaabaa keessatti hamma Waaqayyo nu gargaare walii wajjin sagalee Waaqayyoo dhageenya. Yeroo kana keessatti garuu akka nama waldaa kiristaanaa keessa jirtanitti dubbii Waaqayyoo akka walii wajjin dhageenyu. Waaqayyo akka hidhaa hiikuuf, Waaqayyo akka nu barsiisuuf hafuuronni kan biraan nurratti dubbachuu dhaabanii Waaqayyo jiraataa duwwaan akka dubbatuuf, gaaffiin dhalootaa akka hiikamuuf, ulfinni Waaqayyo akka dhufuuf Waaqayyoon walii wajjin kadhanna. Jiraataadhati yaa Waaqayyo si galateeffanna. Jiraataa ta'uu keetti olii galla yaa Waaqayyo gooftaa. Fooniif dhiigaa wajjin miti jedhe garbichi kee Phaawulos. Garuu hafuurota hamoota jiru. Namni akka nagaa hin qabaanne, namni si wajjin akka walii hin galle, namni qulqullummaatti akka hin deddeebine, namni akkas hin argine warra godhan biyya lafaa kan seerratantu jiru. Arra garuu humna keetiin hin cabu yaa Waaqayyo. Ganama kana hin diigamu. Harki kee yaa Waaqayyo adiriiru magaalaa kana irratti. Harki kee waldaa keenya irratti adiriiru gooftaa. Harki kee amantoota keenya irratti adiriiru yaa Waaqayyo. Hagadhiisan amma hafuuronni hamoonni jalloonni maqaa gooftaa Yesuusiin argutamani. Qilleensa irratti kan hojjetani, sammuu namaa irratti kan hojjetani, kan nama lolan, kan nama dhiphisani, kan nama yaaddessani. Ibidda Waaqayyoon hagubatan ganama kana. Humna du'aa ka'u Yesuusiin hacaban ganama kana. Maqaa Yesuusiin dhukkuba kan facaastan, gaddafa kan facaastan, dhiiga kan dhangalaaftan, ulaan bantii Waaqayyo akka hin banamneef
yeroo kana qilleensa irratti kan hojjettan, kan nama abaartan, kan nama joonjessitan, ibiddi Waaqayyoo sinaa nyaatu. Ibiddi Waaqayyoo sinaa nyaatu. Ibiddi Waaqayyoo sinaa nyaatu. Saba Waaqayyoo gadhiisaa deemaa. Mana namaa gadhiisaa deemaa. Jireenya namaa gadhiisaa deemaa. Maatii namaa gadhiisaa deemaa. Waaqayyo sinaa ifatu. Darbii yaa Waaqayyo gooftaa. Anaanis na gargaari yeroo kana. Saba kees gargaari yeroo kana. Wanta ati dubbachuu barbaadu tokko hin qabamin. Hafuurri kan biraan anarratti mo'uu hin danda'in. Saba kee irrattis hin mo'in. Kanati hin jenne an akka hin jenne gooftaa. Kanati hin barbaanne an akka hin dubbanne yaa Waaqayyo. Sammuu koo guutuutti ati dhuunfadhu. Galanni siif haa ta'u. Ulfinni siif haa ta'u. Maqaa Yesuusiin. Ameen. Yesuus Kiristoos inni bara baraan gooftaadha. Mata dureen iddoo kanatti fudhadhee lola hafuuraaf qophaa'uu kan jedhu irratti niti gabaabsee dubbadha guyyaa irraa akkuma nama dubbisee Efesoon boqonnaa 6:12 kaastanii yoo dubbistanii Phaawulos kan nuti wal qabnu kan nuti lollu qilleensarra kan jiran ija namaatiin kan hin argamne hafuurota hammeenyaa warra biyya lafaa seerratanidha jedhe. Seexaan is real. Kuni gaaffii hin qabu. Akkaataa itti seexanni hojjetu lola hafuuraan amma akka hin lolleef dukkanaan da'atee namni Waaqayyoon akka hin amanne, akka namni Waaqayyoon shakku, akka namni dubbii Waaqayyoo itti dubbate sana ganu godheetiti jireenya namaatti darbata. Akkaataa kanatti lola. Isa yeroo kamii caalaa jireenyi hafuuraa lola jala jira. Waldaan kiristaanaa isa yeroo kamii caalaa, dhugaan wangeelaa isa yeroo kamii caalaa, maatiin Waaqayyoo isa yeroo kamii caalaa lola hafuuraa jala jiru. Mootummaa lamatu biyya lafaa keessa jira. Mootummaan seexanaa jira, mootummaan Waaqayyoo jira. Mootummaan seexanaa nama balleessuuf, nama burjaajessuuf, dhugaa nama jalaa dhossuuf isa yeroo kamii caalaa hojjechaa jira. Kana kan ittiin mo'uun danda'amu lola hafuuraa yoo lolleedha. Namni lola hafuuraa akka hin lollee lola foonii akka namni lolu godha seexan. Jireenya hafuuraa nama harkaa fudhachaa jira. Dhaloota harkaatii jireenya Waaqayyoo namaaf kenne seexanni fudhachaa jira. Jireenyi namaa isa kan bara baraatti qabamuurra yaada biyya lafaatti hidhamee jireenya lafarraa akka namni lolu godha seexan. Kan nama dhibu wangeelli keenya kan nutti himu mootummaa Waaqayyoo barbaadaa. Inni kan biraan hundi nutti isinii dabalamaa jedha. Seexanni isa kana nama jalaa dhossee jira. Isa kana waldaa kiristaanaa jalaatii hafuurri hamaan dholsee jira. Kanaaf namni walitti miiksi godhee jiraata bara kana. Eenyudha egaa lola kana loluun kan isaaf ta'u? Eenyu waldaan kiristaanaa? Waaqayyo kan inni dubbatu. Iddoo kanattis namni Waaqayyoo Phaawulos kan inni dubbatu eenyuti? Maaliif lolla? Akkamittiin immoo lolla? Dubbii Waaqayyoo iddoo kanatti akka dubbifanne dubbii Waaqayyoo qabadhaa jedha. Sagalee Waaqayyoo qabadhaatii hojii ammeenyaa kanatti ba'aa jedha. Hafuurri hamaan maatii xiyyeeffatee jira. Hafuurri hamaan jireenya dhuunfaa xiyyeeffatee lola guddaarra jira amma. Kan nama dhibuu namoonni baay'een isa yeroo kamii caalaa hubannaa isa kan kootiin akka Waaqayyo laphee korra kaa'etti yeroo inni ilaalu hafuuraan du'aa jiru. Seexanni hammam namni yoo qabeenya qabaate rakkina isaa miti. Hammam namni biyya lafaa keessatti badhaadhummaa yoo qabaate dhimma isaa miti. Hafuuraan namni akka du'u barbaada. Kanaaf hafuura namaa irratti xiyya fudhateera. Hafuuraan jireenyi maatii akka du'u gochaa jira. Phaawulos iddoo kanatti
Nuyi namoota foon uffatanii wajjin wal lolla miti. Arra waldaan kiristaanaa hafuuraan jabaattee yoo dhaabbatte dhalootatu hiikamu. Ikoonoomii namaatu fayya. Siyaasatu fayya. Qaama namaatu fayya. Waldaan kiristaanaa hafuuraan jabaattee yeroo isheen dhaabbattu dhageettii godhatti biyya lafaa keessatti mootota duratti. Macaafa qulqulluu keenya akkuma nutti himuu garboonni Waaqayyoo moototatti dubbatu turan. Mootonni akka isaan qajeelaniif, karaarra akka isaan jiraatan Waaqayyoon akka sodaataniif, akka qalbii jijjiirrataniif. Arra garuu waldaan kiristaanaa ija jabaattee moototatti dubbachuu sababa isheen hin dandeenyeef hafuuraan du'aa jirti. Arra ani eessarran dhaabadhee jira? Akka waldaa Ebenezer irratti attamitti jirra nuti? Hafuurri keenya Waaqayyo duratti yeroo madaalamu. Waldaa kan jedhamu amantoota Ebenezer. Waldaan Ebenezer amma har'aatti hin cufamne. Sababni isaa amantoonni karaa ittiin Waaqayyo wajjin ol quunnamnu, karaa ittiin olii keenya ol arginu jijjiirreetitii ol argaa jirra, waaqeffachaa jirra, wangeela lallabaa jirra. Kanaaf nuyi amantootaan isin waldaa kiristaanaa ta'e jedha dubbii Waaqayyoo. Isin mana Waaqayyooti jedha. Hafuurri keenya ammam jabaatee fuula Waaqayyoo duratti argamaa jira. Seexanni hafuuraan namni akka du'u gochaa jira. Kanaaf namni nama arrabsa. Kanaaf namni ammeenya godha. Kanaaf namni jallina sodaa tokko malee manxassa. Nama irratti lola kaasa, nama irratti jibbiinsa, nama hidha, nama ajjeesa. Waaqayyo isa galagalcha. Hafuuraan akka nuti hin duune, hafuuraan dhaboota akka nuti hin taane Waaqayyo barbaada. Guyyaa hamaa sanatti dhaabattanii akka argamtaniif, guyyaa hamaa sanatti akka hin mo'amneef dubbii Waaqayyoo qabadhaa. Dubbii oliin makaasa kan biyya lafaa miti. Isa darbu miti. Biyyi lafaan darba. Haalli keessa jirru hin darba. Yesuus garuu teessoo isaarra bara baraan jiraata. Dhugaan Yesuus bara baraan jiraata. Dhugaan Waaqayyoo mo'ee jiraata. Dukkanni yeroo kana hafuuraan jireenya amantootaa ajjeesee ijoollee nu jalaa nyaachaa jira. Dargaggoota nyaachaa jira. Dhaloota nyaachaa jira. Maatii diigaa jira. Kanaaf hafuuraan dammaquutu nuuf ta'a. Waaqayyo hafuuraan akka nuun sooromnu barbaada. Hafuuraan akka nuun qabeenya qabaannu barbaada Waaqayyo. Hafuuraan akka duutu Waaqayyoon barbaadu. Lolatu jira jedhe Yesuus. Biyya lafaa keessa lola hafuuraatu jira. Yesuus Kiristoos biyya lafaa keessa yeroo ture lola foonii yeroo inni itti lole hin arginu. Lola seexanni qopheesse hundumaaf dubbii Waaqayyoo baasee ittiin lola ture. Dubbii Waaqayyoo baasee ittiin rukuta ture. Dubbii Waaqayyoo baasee ittiin qaaneessa ture. Arra maal of keessaa baafachaa jirra? Biyya lafaa mo'achuudhaaf, rakkina mo'achuudhaaf, gidiraa mo'achuudhaaf, yaaddoo mo'achuudhaaf maal of keessaa baasaa jirra? Akka nama sabbataan hidhatuutti dhugaadhaan mudhii keessan hidhadhaa jedha dubbii Waaqayyoo. Dhugaadhaan mudhii keessan hidhadhaa. Akka nama qobee kaawwatuuttis immoo wangeela kaayyadhaa jedha. Adeemsa keenyaan Yesuusin fakkaachuu jechuudha. Adeemsa keenyaan wangeela jiraachuu jechuudha. Yeroo namni wangeela jiraachuudhaan jalqabu seexanatu mana namaa gadhiisee deema. Jallinatu mana namaa gadhiisee deema. Jallinatu dhaloota gadhiisee deema. Mootummaatu Waaqayyoon sodaachuu jalqaba. Arra mootummaan waan barbaade kan inni godhuuf, seexanni akka barbaade dhaloota irratti sababa inni mo'ee jiruuf waldaan kiristaanaa akka Waaqayyo jedhutti hafuura hidhadhu, dubbii koo hidhadhu, sagalee koo hidhadhu isa Waaqayyo ittiin jedhe qabattee sababa isheen hin jirreef
seexanni akka barbaade mana namaa keessa galee dhaloota jeeqaa jira. Itti gaafatamummaa kana Waaqayyo nutti kennee jira. Waldaan kiristaanaa dubbii Waaqayyo akka nuti hidhannuuf, waldaan kiristaanaa akka barbaannetti akka nuun jiraannuuf mini. Laayisensiin akka barbaadanitti jiraatan waldaa kiristaanaaf hin kennamne. Keessumaa tajaajiltootaaf hin kennamne. Jireenya mataa keenya akka nuun jiraannuuf yaada Waaqayyoo miti. Namni tajaajilaan dubbii Waaqayyoo akka hidhattuudha. Maal hidhattee maal dabarsaa jirta? Maaltu si keessaa burqaa jira? Waltajjii attamii irra dhaabachaa jirta? Lola attamii lolaa jirta? Waaqayyo hin arga wanta nuun goon hundumaa. Lola hafuuraa lollee dhaloota rakkina jalaa akka nuun baasnu Waaqayyo barbaada. Akka waldaa kiristaanaa kanaatti akka nuun dhaloota jireenya burjaajee jalaa, jireenya badiisaa jalaa, jireenya dukkanaa jira, yaaddoo jalaa akka nuun baafnu Waaqayyo barbaada. Attamittiin baastare? Ogummaa yoo ta'e isaantu caalaa isa biyya lafaatiin. Maaliin baasuu dandeenyare? Dhaloonni mul'achuu ijoollee Waaqayyoo eegaa jiru. Dukkana keessa ta'anii eenyutu hidhaa kana keessaa nu baasa? Eenyutu gidiraa kana jalaa nu fura? Eenyutu rakkinan jiru ani keessa jiru keessaa, gidiraa ani qabu keessaa, yaaddoo anarra jiru keessaa eenyutu na hiika, eenyutu na baasa jedhaniiti eeggachaa jiru. Informationii biyya lafaa guuttannee dhanna yoo ta'e kanan nu caalu beeku. Garuu ibidda Waaqayyoo iffatta yoo ta'e, jireenyi kee dubbii Waaqayyoo mudhii irratti hidhattee yoo jirta ta'e, gonfoo ulfinaa mataa kee irratti kaawwattee jirta yoo ta'e, miilla kee irratti ibiddi hafuura qulqulluu hidhamee jira yoo ta'e, dhaloota hidhaadhaa baasuu dandeessa. Dhaloota gidiraadhaa baasuu dandeessa. Lola hafuuraa kana kan nuti ittiin mo'achuu dandeenyu dukkana biyya lafaa irratti as deebine immoo gara maatii keenyaatti gaafa deebinu, dhaloota keenya, ijoollee keenya, maatii keenya hiikuu kan nuti dandeenyu, rakkina kana jalaa baasuu kan nuti dandeenyu, jireenya hafuuraa isa Waaqayyo jedhu kana Phaawulos iddoo kanatti kan dubbate, ijaan warra hin argamne sammuu namaa isa lolu. Namni waan baay'ee nama gargaaruu danda'a. Lola sammuu kan nama gargaaru hafuura qulqulluu duwwaadha. Namni waan baay'ee namaaf ooluu danda'a. Keessa garaa namaatii isa nama rakkisu garuu kan nama gargaaruu danda'u Waaqayyo duwwaadha. Dhaloonni isa kana barbaada. Dhaloonni bo'aa jiru. Lola hafuuraa lolii waldaa Waaqayyoo. Tajaajiltoota Ebenezer lola hafuuraa akkatti loltan Waaqayyo barbaada. Dhaloota dukkana keessa jiru jira, isaaniin hidhaa akka irraa hiiknuuf, waanjoo akka cabsinuuf, dhukkubi akka rukutamuuf Waaqayyo isa kana barbaada. Lola hafuuraa har'a maal keetti lolamaa jirtu? Fakkaanni akka jiraannuuf hiriyootaan nu lolaa jira. Yaada Waaqayyo keessaa baanee wangeela Waaqayyo lallabuu dhiisnee wangeela seexanaa akka nu lallabnuuf. Seexanni wangeela mataa isaatii qaba. Wangeela du'aa, wangeela sobaa, wangeela diigamsaa isa kana akka namni lallabu barbaada. Firoota koo biyya lafaarraa yoo namni dhufee jedheen amanan, biyyi lafaa olii galee wangeela dukkanaa yoo lallabe ana duwwaatu afa yoo ta'e du'a taanaan Yesuusin fakkaadhee darbuudha kadhanni koo. Jira Yesuus. Yesuus jira. Lolli kun hin darba, hin mo'atama. Waaqayyotu keessa nu dabarsa. Dhaloonni mul'achuu ijoollee Waaqayyoo eegaa jiru. Maal baattee mul'attare? Maal baatee asii achi baata?
iddoo aarsaa gaafa dhuftu garaagartummaa uuma Waaqayyo akka sagaleessaatti waan barbaanne taane waan barbaanne jiraanne waan barbaanne keessa oolle fuula Waaqayyoo fuula saba Waaqayyoo dhaabachuun hin danda'amu. Waaqayyo gola keetti lola nama barsiisa. Waaqayyo qulqullummaa nama barsiisa. Isa kan Waaqayyoo Waaqayyoofi. Isa kan Qeesaar immoo Qeesaariifi. Anatti kan kenname hafuuraan fooniin dubbii Waaqayyoo baadhee dhugaa wangeelaa baadhee bilisa nama baasuudhaaf waanjoo namarraa cabsuudhaaf ulfina Waaqayyoo mul'isuudhaaf Iyesuus na waameera. Iyesuus isin waameera. Hin mul'ata Iyesuus akka tasaa gaaf tokko. Bartoonni gidiraa sodaatanii yaaddoo sodaatanii jedha dubbii Waaqayyoo Yohannis irratti yeroo dubbiftan. Du'a sodaatanii dhugaa kana labsuudhaaf. Du'a sodaatanii misraachoo kana himuudhaaf. Warra wangeelaaf waamaman warra hidhatamni isaanitti kenname turan hin dhufe ka gooftaan gaaf tokko akka tasaa balbala cufataniitu isaan jiranii nagaan isiniif haa ta'u isaan hin jedheen. Arra lola hafuuraa yeroo lollu kana keessatti qofummaa yoo nutti dhaga'ame iyyuu isolated yoo taane iyyuu hiriyyaa yoo dhabne iyyuu gartee yoo dhabne iyyuu Iyesuus leenci Yihuudaa qofaa isaatti inni nama jaallatu gaafa namni kufes kan nama kaasu hin dhufa. Bartootaaf hin dhufe nagaan isiniif haa ta'u jedheen. Lola kana yeroo loltu salphaa miti. Salphaa miti. Gaafati lola dhugaa loltu jireenya qajeelummaa jireenya qulqullummaa Waaqayyotti kan tolu gaafati jiraattu waan qabu hundumaa isa qabu hundumaa fudhatee dhufa. Dhugaadhaan jedha seexanni sobaadha. Once for all Iyesuus fannoo irratti isa rukuteera. Du'aa isaatu anaaf siin abdii kutachiisuuf jedhee dhugaa wangeelaa akka nuti hin jiraanne lola hafuuraa akka nuti hin lolle sarmonii akka nuti waldaa kee jiraannu Waaqayyo jaalala isaa miti. Sarmonii akka nuti goonu foon namaa akka nuti tajaajillu miti. Hafuurri tajaajilameennaan foonitu tajaajilama. Sababni isaa hafuurri foon keessa jiraata gatii ta'eef. Hafuurri namaa gaafa fayyu waldaa keenya dhufee hidhaa fooniitu jireenya namaarraa hiikama. Hidhaa hafuuraa Waaqayyo gaafa nurraa hiikeetiiti mana keenya mana abbaa kootii waaw ol qabatanii sokkanii. Rakkinni biyya lafaas dhukkubi biyya lafaas gidiraan biyya lafaas sodaan biyya lafaas maal jedhaa namni biyya lafaas ol qabatanii sokkanii. Arra Waaqayyoon yoo qabaatte arra Yesuus ijjin olii galtee lola hafuuraa yoo lolte ol qabatanii sokku. Karaa dhufan irra rukutamu. Karaa tokko irra dhufu karaa 10,000 si baqatu. Karaa 50,000 si baqatu. Ijoollee kee lolaa jiru lola hafuuraa sababatti loltuuf. Dhugaa wangeelaatti gad sababatti jiraattuuf. Sababatti kadhattuuf. Sababatti xuraa'ummaa jireenya ejjummaa jireenya gadhiisii jireenya alallee jireenya akka hin taane sababatti hin jiraanneef sirratti darbatamaa jira. Waaqayyo itti dhufa. Barri kun bara garaagartummaati. Bara lolanii mo'atanii saba Waaqayyoo immoo ceesisaniidha. Galanni Iyesuus Kiristoosiif haa ta'u. Ergaa Tasalonqee isa lammaffaa boqonnaa 3 lakkoofsa 3 gubbaa akkana jedha. Gooftaan garuu amanamaadha. Inni si hin cimsaa isa hamaa sanas isinirraa in eegaa. Gooftaan garuu amanamaadha. Isa hamaa sanas isinirraa in eegaa. Inni hamaan sun jireenya namaa liqimsuudhaaf jireenya namaa irratti moo'uudhaaf
jireenya namaa rukutuudhaaf, tajaajiltoota burjaajessuudhaaf, ayyaana Waaqayyoo harkaa nyaatee dhugee qullaa godhee dhaabuudhaaf, itti kolfuudhaaf, itti qoosuudhaaf, naannoo namaa liqimsuudhaaf akka leencaa boorredaa jira. Waaqayyo garuu amanamaadha. Iyesuus garuu amanamaadha. Irraa isin eegaa. Itti dabarsee isin kennu jedhaan. Itti dabarsee ijoollee kee hin kennu. Itti dabarsee maatii kee hin kennu. Itti dabarsee waldaa kee hin kennu. Itti dabarsee saba kee hin kennu. Itti dabarsee biyya kee hin kennu. Naannoo kee hin jiruu miti. Naannoo kee garmaamaa jira. Si liqimsuudhaaf, si balleessuudhaaf, iddoodhaa si kaasuudhaaf, yaada Waaqayyoo keessaati si dhabamsiisuudhaaf. Ati garuu lola kee lola hafuuraa loli. Dhugaadhaan loli. Hafuuraan loli. Dubbii Waaqayyootiin loli. Iyesuus Kiristoos seexanni yeroo itti dhufe dubbii Waaqayyoo baateetiti enaa inni kun caafameera. Ani akka hin taane dubbachuu hin danda'u. Inni kun caafameera. Ani akka barbaade jiraachuu hin danda'u. Inni kun caafameera. Caafameeraam akka barbaadetti jiraachuu hin dandeessu. Caafameeraam akka barbaadetti namarratti haasa'uu hin dandeessu. Caafameeraam iddoo aarsaa akka barbaadetti dhaabachuu hin dandeessu. Caafameeraam waldaa kiristaanaa keessa akka barbaadetti galtee ba'uu hin dandeessu. Dubbii Waaqayyootu jedha. Wanta illusion ta'e, wanta namaan galle tokkotti amanne miti. Amantiin kiristaanaa harkaan qaqqabatama. Jireenya nama keessa jira sababa ta'eef. Amantiin kiristaanaa hin argama ijaan. Jireenya sababa ta'eef nama keessa jira. Namoonni gara keenya yeroo ilaalan eenyuun argu? Gaafa nuun waltajjii waldaarra dhaabannu Iyesuusin argu moo namummaa keenya argu? Iyesuusin argu moo hojii seexanaa argu? That's the question that we need to ask ourselves. Hundumti keenya kana keessa namni immune ta'e hin jiru. Lola hafuuraa akkati loltee saba Waaqayyoo seexanni nama kaasee burjaajessaa jiru. Seexanni bifa adda addaatiin burjaajessaa jiru, itti taphachaa jiru, ikoonoomii isaa nyaachaa jiru, fayyaa isaa nyaachaa jiru, diinagdee nyaachaa jiru, siyaasa isaa nyaachaa jiru. Akkati bilisa baaftu Waaqayyo barbaada. Eenyuree namni Waaqayyo? Namni Waaqayyoof dubbii kana baatee deemuu barbaadu. Ilaalchi namaa kan waan tokko isatti hin fakkaanne. Ol ka'uudhaaf gadi bu'uun isaaf waan tokko kan hin taane. Mootii ulfinaa Iyesuus Kiristoosin gammachiisee duwwaa kan jiraachuu barbaadu. Du'a yoo ta'e illee akka Yohaannis fa'a, akka Phaawulos fa'a, akka Maatiyos fa'a, akka ergamoota wangeelaa Iyesuus Kiristoos hojii itti kenne arrammoo anaaf isiniin qaba Waaqayyo biyya lafaa irratti. Ergamoota Kiristoos Iyesuus isa ilma badii ta'e Yihudaarraa kan hafe yaada abbaa isaanii tajaajilanii darban. Yaada Waaqayyoo tajaajilanii darban. Yeroo hin simatamne keessatti, yeroo hin jaallatamne keessatti, yeroo namaan tiifoozoon baay'ee hin jirre keessatti dhugaa Kiristoos Iyesuus labsanii hamma fannootti deemani. Waaqayyo arras nama qaba. Iyesuus arras nama qaba. Obboleessa koo, obboleettii koo, ati nama namtu yoo ta'e Waaqayyo nama qaba. Arra ijoollee keessaa Waaqayyo nama qaba. Abboota keessaa, haadhota keessaa nama qaba Waaqayyo. Yaada Waaqayyoo jiraatanii lola hafuuraa lolanii seexana kan mo'achuu danda'an, gidiraa mo'achuu kan danda'an, hamma dhumaatti kan nama geggeessan. Haleluuyaa! Ifa isaatiin Iyesuus Kiristoos waldaa Ebenezer keetti mul'ata. Utuu ilaallu naafti hin diriirfata. Utuu ilaallu jaamaan hin banama. Utuu ilaallu hojiin seexanaa hin diigama. Akka galeessaatti jiraachuudhaaf yaadin Waaqayyo ulfinaan dhufa. Hafuurri qulqulluun ulfinaan dhufa. Namooti kadhatan jiru. Namoonni hawwan jiru. Mul'achuu ijoollee Waaqayyoo, argamuu ijoollee Waaqayyoo kan eegaa jiran jiru. Yoom dhufu yooma si'achi ba'u Iyesuus Kiristoos golatti kan hidhachiisaa jiru.
miilla ibiddaan Waaqayyo dibee gadi baasaa jiru. Ijoollee Waaqayyoo warra Waaqayyoon sodaatan, ulfina Waaqayyoo waldaa kiristaanaatti warra deebisan, yaadi Waaqayyoo ulfinaan iddoo aarsaarraa gaafa inni mul'atu, luboonni gaafas achi ba'anii qulqulluu Waaqayyo gooftaan maccaa, lafti hundinuu galataa isaatiin guuteen yeroo jedhan, hidhaan yeroo itti hiikamu guyyichi ga'eera. Hin mul'ata Waaqayyo. Yoo hin amanamtu ta'e siif wayyoo, Waaqayyo garuu hin mul'ata. Waaqayyo Ebenezer keessatti isa kaleessa mul'ate caalaa mul'ata. Isa kaleessa argame caalaa hin argama. Isa kaleessa sodaatame caalaa bor sodaatama. Isa kaleessa nu eebbise caalaa arra Waaqayyo nu eebbisa. Isa kaleessa nu baay'ise caalaa Waaqayyo hamma lafa teenyu dhabnutti Waaqayyo nu teessisa. Ijoollee keenya Waaqayyo nu gidduutti guddisa. Dhaloota mootummaa Waaqayyo bal'isani. Mootummaa Waaqayyo warra lallaban, ulfina Waaqayyo warra dubbatan, gaarummaa Waaqayyo dhaloota warra hiikan Waaqayyo waldaa keenya keessatti nuuf kenna. Waldaan keenya hin cufamu. Gaafa nu lafarraa darbinu waldaan hin cufamu. Dhaloota kaasa Waaqayyo. Isa kanaaf lola hafuuraa anaaf ati akka nuti lollu Waaqayyo barbaada. Hafuurri qulqulluun isa kana barbaada. Qorontos isa lammaffaa boqonnaa 10 lakkoofsa 4 akkana jedha. Mi'a waraanaa keenya mi'a da'oo jajjabaa jigsuudhaaf Waaqayyoof hojjechuuf danda'uudha malee mi'a namni foonii ittiin hojjetu miti. Yaada amansiisaa hin qabne isa nama wallaalchisuu qophaa'es hin diiga. Waan ogummaa Waaqayyoo gufachiisuuf dura dhaabbatu hundumaa diignee yaada namootaa Kiristoosiif abboomsisuudhaaf hin boojina. Isa kana Waaqayyo kan inni itti waldaa kiristaanaa hidhachiisuu barbaadu. Mi'i waraanaa nuti hidhannu inni Waaqayyo nu hidhachiisuu barbaadu. Da'oo jajjabaa isa diigee jireenya namootaa, jireenya dhalootaa isa seexanni irratti mo'ee jiru Waaqayyoof akka nuun boojisiisnu, Waaqayyoof akka nuun finnu mana Waaqayyootti, isa kanaaf Waaqayyo nu qopheessaa jira. Phexros isa tokkoffaa lakkoofsa boqonnaa 5 lakkoofsa 8-9 irratti immoo akkana jedha dubbii Waaqayyoo. Of qabaa, dammaqaas, seexana amajaajiin keessa akka leenci yeroo beela'utti aadaa naanna'utti nama liqimsu barbaadee hin naanna'a. Dhiphinni sanyii isa kan keessanii kun obboloota keessan warra guutummaa biyya lafaa keessa jiraatan akka dhufu beektanii warra amantiitti jabaatan ta'a. Seexanaanis mormaa. Seexanaan mormaa, hojii isaatiin mormaa. Hojiin seexanaa ajjeesuudha. Hojiin seexanaa diiguudha. Hojiin seexanaa balleessuudha. Hojiin seexanaa dhabamsiisuudha. Isa kanaan mormaa jedha dubbii Waaqayyoo. Isa kanaan akkati mormituuf waltajjii Waaqayyoo sitti kenname. Manni Waaqayyoo sitti kenname. Ijoollee Waaqayyoo sitti kenname. Akkati namatti qoostuuf miti. Akka namatti qoosuuf miti. Akka iddoo aarsaa Waaqayyootti qoosuuf Waaqayyo anatti hin laanne, Waaqayyo sitti hin laanne. Laayisensii kanaa Waaqayyo eenyutti hin laanneen. Warri mana Waaqayyootti qoosan, warri saba Waaqayyootti qoosan, mootonni hin buqqaan, hin galagalan, mootummaan isaanii akka hin jirre ta'e. Atis saba Waaqayyootti hin qoosin. Akka barbaanne dubbachuudhaaf waltajjii Waaqayyo nutti hin kennamne. Akka barbaannetti jiraachuudhaaf waltajjii Waaqayyo nutti hin kennamne. Yaaqoob akkana jedha boqonnaa 4 lakkoofsa 7 irratti. Yoos harka Waaqayyoo jala of galchaa, seexanaan immoo mormaa,
innis isin dhiisee deema. Yoo seexanaan mormitu ta'e isin dhiisee deema. Ergamoota seexanaa hin taatan jechuudha. Yoo seexanaan mormitu ta'e, yoo seexanaan mormitu ta'e mana keenya dhiisee deema. Gaa'ila keenya dhiisee deema. Seexanaan hin mormitan yoo ta'e gaa'ila keenya keessa taa'ee nu jeeqa. Seexanaan hin mormitan yoo ta'e ijoollee keenya gidduu taa'ee nu jeeqa. Seexanaan hin morminu yoo ta'e waldaa keessa taa'ee nu jeeqa. Seexanaan hin morminu yoo ta'e mana mootummaa keessa taa'ee nu jeeqa. Arra waldaan kiristaanaa lola hafuuraa loluu gatii dadhabdeef sodaatama hin qabdu. I can assure you this. Dhaxxanii mootii biyyaatti yoo haasoftan arra luboon isin hin dhaga'u sababni isaa lola hafuuraa lolaa hin jirtan. Hin dhaga'an. Waaqayyoon yoo sodaannate lola hafuuraa jilba keenyaan mana keenya keessatti lolla yoo ta'e dubbii waaqayyoo isa jiraata. Waaqayyo jiraataadha. Ittiin qoosamu akka barbaade biddeeniif ittiin jiraatamu. Arra sababa isin jireenya hafuuraa jiraachaa hin jirreef seexanni mana hidhaa keessatti dhaloota balleessaa jira biyya Itoophiyaa keessatti. Itti gaafatamni guddaan waldaa kiristaanaa keessa jira. It is us. We allow the devil. Kanaafiti seexanni akka barbaade mana dukkanaa keessatti nama galcheetiti. That's how it works. Akka kanatti hojjeta. Mootiitti dhimma ba'a. Geggeessitootatti dhimma ba'a. Warra fayyaa irratti hojjetan irratti ba'a. Warra gandaa irratti dhimma ba'a. Bifa adda addaan dhimma ba'e nama burjaajeessa. Ya waldaa kiristaanaa biyya lafaa. Waaqayyoon qabadhaa lola hafuuraa lolaa. Iyesuus jallinaa wajjin waliin galu. Iyesuus xuraa'ummaa wajjin waliin galu. Iyesuus qajeelaadha. Ijaan isan argamne akka loltuuf waldaa kiristaanaatti Waaqayyo wangeela kenne. Hin gurgurin wangeela. Itti jiraadhu wangeelatti. Yaada Waaqayyoo lallabi. Waaqayyo hin sodaatama. Waldaan sodaatamuu gaafa jalqabdu. Waldaan kiristaanaa gaafa kabaja argachuu jalqabdu. Hidhatamtoonni keenya hiikamuu jalqabu. Dukkanatu irraa galagala. Fuuncaan sibiilaa siilaa siinfaa qabachuu hin dandeenye. Waaqa waaqotaatu waaqeffatame sababa ta'eef. Arra waaqa adda addaa mana kee keessa baattee iddoo aarsaarra dhaabatta. Waaqa adda addaa sammuu kee keessaa qabda. Waltajjii kee irraa qabda. Mana kee keessaa qabda. Waaqayyoon kabajuurra, Waaqayyoon ulfeessuurra, Waaqayyoon sodaachuurra biyya lafaa sodaatta. Kanaaf mootummaan eessaa si dhagaa? Kanaaf mootummaan waan qajeelinaa attamitti godha? Atoo lola hafuuraan loltu, atoo wangeela dhugaan lallabdu, atoo lubbuu bade gara Waaqayyootti hin waamtu, nuti tokko jettee jiraatta. Eessaa tokko taate? Iyesuusin kan hin amanne, Iyesuusin kan hin beenne. Mootummaa Waaqayyoo keessaa qooda qabaachuu hin danda'u. Kun dubbii Waaqayyooti. Kun dubbii Waaqayyooti. Hafuuraan tokkummaa qabaannee akka jiraannuuf, hafuuraan ijoollee Waaqayyoo taanee seexanni saba keenya burjaajessee mana hidhaa keessatti galchee firdiin taane isaan irratti faradu itti gaafatamummaan inni jalqabaa waldaa kiristaanaa irra jira. Hiikamanii kadhadhaa. Waaqayyoon yoo kadhanne qajeelinatu firdii qajeelaatu biyyicha irratti ta'a. Waaqayyoon yeroo nuti kadhannu dhiifamatu ta'a. Waaqayyoon yeroo nuti kadhannu ayyaana Waaqayyootu gara waldaatti deebi'a. Lola hafuuraa akka loltuuf Waaqayyo waldaa Ebenezerin waame. Nothing else. Wanti kan biraan hin jiru. Kanaaf saba Waaqayyoo dubbii Waaqayyoo akkuma jedhu lola hafuuraa yoo lolleef, Waaqayyo wajjin yoo olii galleef, Waaqayyoon yoo kabanye, waltajjii nuti keessumaati iddoo aarsaarra warri dhaabattan akka goo. Jireenya kan keessan ta'e tokko hin qabdani. Jireenya ofii jiraachuu hin dandeessan. Fedha ofii jiraachuu hin dandeessan.
lafa namni dhaqu hundumaa dhaquu hin dandeessan. Wanta namni godhu hundumaa gochuu hin dandeessan. Sababni isaa isin itti gaafatamnuun keessan isa kan Waaqayyooti. Waaqayyo hin sodaatama. Waaqayyo hin kabajama. Waaqayyoof jedhamee waan baay'eetu dhiifama. Lola hafuuraa lola. Yoo lola hafuuraa lolleef waldaan keenya mo'ichaan, jabinaan, eebbaan, ulfinaan, hiikamaan mootummaa Waaqayyoo keessatti wangeela Waaqayyoo bal'isuutti itti fufti. Yoo lola hafuuraa lolleef ulfinni Waaqayyoo mana Waaqayyoo keessa guuta. Waldaama kana keessa yeroo dhufanii galan hidhaan hiikamuu jalqaba. Waa'ima waldaa Ebenezer gaafa yaadamu mana ofii ta'anii Waaqayyoo waanjoo cabsuu jalqaba. Sababni isaa waldaan kun Iyesuus irratti hundooftee dhaabbatte. Waldaan kun hundeen ishee Iyesuus Kiristoosidha. Amantaan ishee Iyesuus Kiristoosidha. Kanaaf lola hafuuraa lolla. Wangeela hafuuraa lallabna. Jireenya hafuuraa jiraanna. Jaalala hafuuraa jiraanna. Iyesuus immoo hin dhufa. Galanni Waaqayyoo haa ta'u. Waaqayyo isin haa eebbisu. Sagantaa lallaba koo isuma kanarratti hin xumuraa. Bulettii koo tajaajiltuu wangeelaa Buzeen Aswaamaa isheen Waaqayyoon nu kadhatti. Gooftaan isin haa eebbisu, eebbifama.